akkasumas waa'ee namaa waa baay'ee dubbata. Egaa waaqni gaafa nama uumu aangoo namaa kenneen nama uumu. Aangoo akkamiin nama kenna? Wantoota dachee irratti uumamanii jiran hunda isaanii itti fayyadamuudhaaf mirga qaba, eeguudhaaf ammoo dirqama qaba. Mirgaaf dirqama itti kenneen nama uumee jechuudha. Kanaafuu ilmi namaas nama jaalachuu qabdan, nama kabajuu qabdan. Yoo nama hin jaalanne ta'e waaqeffannaan guuttanii jechuudha. Agartanii isin waaqeffannaadha jechuu hin danda'amu. Waaqeffannaan akka nama kabajju, akka nama jaalattu, akkasumas lubbuu namaa akka hin baasne, akka hin sobne, akka dhugaa dubbattu, dhugaa akka hin awwaalle, firdii dharaa akka hin laanne si ajajaa jechuudha. Kanaafuu dhugaa dubbadhaa, dhugaan adeema. Egaa Daaniyaan dhugaa ilmaan Oromoo fi waa'ee ilmaan Oromoo qabatee jira waan ta'eef Daaniyaa dubbisaa isiniin jedha. Nuti waan dhabne hin jiru. Waa hedduu qabna, garuu itti fayyadamuudhaaf afaan keenya dubbisuu dida haa ta'u, abaarsa wayii qabna haa ta'u, tokkoomuudhaaf nutu walii galuu dida haa ta'u, yookaan wanna hin falanne jira haa ta'u, isa gara fuulduraatti kan ilaallu ta'a. Agasitti garuu